Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo, jaalatamtoota saba Waaqayyoo, araara Waaqayyootiin, jaalala Waaqayyootiin warra eegamtanii as keessanii hundumti keessanii nagaaf ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa yaada Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo dubbisnee wal wajjin hirmaannaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Macaafa qulqulluu warra qabattanii ergaa Qorontos isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 jalqabeen dubbisaa. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyina irra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti. Caaffanni qulqullaa'aan ogummaa warra ogeessota nan balleessa, hubannaa warra hubattootaas lafatti nan dabala hin jedha. Egaa namni ogeessi eessatti haafaree? Barsiisaan seeraas eessatti haafaree? Dubbii beekaan bara si'anaas eessatti haafaree? Waaqayyoo ogummaa biyya lafaa kana gowwummaa godheeraa mitiree? Biyya lafaa ogummaa ofii isaatiin Waaqayyoon isa ogummaadhaan guutee beeku dadhabaan gowwummaa barsiisaa isa nuyi lallabnutti warra amanan fayyisuun Waaqayyootti tole. Yihuudoonni illee milikkitoota gaafatu, Giriikonni immoo ogummaa barbaadu. Nuyi garuu Kiristoos isa fannifamee in lallabna. Kun immoo warra Yihuudootaatti gufuudha. Warra Yihuudootatti hin ta'initti ogummaadha, gowwummaadha ifama. Warra Waaqayyoo waameef garuu Yihuudoota fi Giriikotaafis ta'an Kiristoos humna Waaqayyooti, ogummaa Waaqayyootis jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. In kadhanna. Guddaaf amanamaa sodaatamaa kan taate Waaqayyo Abbaa keenyaa, galanni ulfinni hundumtu siif haa ta'u. Waaqayyo ilammoo araara keetiin eegamnee, jaalala keetiin beekamnee, adda nageenya irraa galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Si irra kan ka'e Waaqayyo hamaa hundumarraa eegamneeti, tarkaanfanneeti, nyaannee dhugneeti, sirratti boqonnee nagaa keenyaatti taateeti Waaqayyo si'iin har'a geenyeerra, galanni siif haa ta'u. Hamaa baroota keessatti deemu, guyyoota keessatti deemurra jaalala keetiin nu millattee nu eegdeet Waaqayyo, eegumsa keetiin har'aan waan geenyeef galanni ulfinni siif haa ta'u. Elammoo yaa Waaqayyo amma dubbii kee hirmaachuuf, sirraa barachuuf si fuuldura jirraa. Maqaa ilma keetiin, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin gurri keenya akka banamu, lapheen keenya akka banamu, gargaarsi si bira ta'e maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin hundumti keenyaaf akka ta'u maqaa Yesuusiin si kadhanna. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Nu gargaari. Innaa dubbannus, innaa dhageenyus nu faana ta'e. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee amma dubbisee keessatti Kiristoos isa fannifame mata duree jedhuudhaan yaada Waaqayyoo hirmaannaa. Tole egaa ergaan kun kan barraa'ee waldaa Qorontos keessatti warra jiraniif amantootaaf akka ta'e beektoonni yookiin qorattoonni macaafa qulqulluu in dubbatu. Ergichis gara waldaa Qorontos akka ta'e kana nu hubachiisaa jechuudha. Maaliif Phaawulos ergaa kana naa barreessu? Yihuudoonni milikkita gaafatu, nuyi garuu Kiristoos isa fannifamee lallabna jechuuf maaltu kakaase? Phaawulos kana dubbachuuf, ergaa kana dabarsuuf maaltu kakaase isa jedhutti ennaa deemnu, waldaan Qorontos kun rakkoo gurguddaa keessa, cubbuu gurguddaa keessa seenteet
maqaa Waaqayyoo arrabsisteet amantoonni achi keessa warra jiraatan sararan taanetti galanii adabbii ofitti simatanii turan. Wal qoqqodinsi jidduu isaanii jira. Cubbuun hormoota jidduutti kan hin jirre isaan jidduutti argameera. Halalummaan warra waaqolii tolfaman isaaniif aarsaa kan qopheessan kana hundumaa waldittiin qabattee itti jiraatti turte. Waldaan Qorontos kun hundeeffamni ishee lallaba Phaawulosiin yoo ta'e illee garuu immoo waldaan Qorontos kun magaala Qorontos keessa kan jiru falaasamni garagaraa cubbuun garagaraa gara walditti kanatti galeet walditti kana rakkisaa ture. Kanarra kan ka'e amantoonni waldaa Qorontos keessa jiraatani seera Waaqayyoo dhiisanii sagalee Waaqayyoo cabsanii akka barbaadanitti akka yaada foon isaaniitti deddeebi'aa turan. Kanaafuu Phaawulos rakkoo kanaaf furmaata laachuuf ennaa ka'u waldaan Qorontos kun gara kamitti deebi'uu qabdi isa jedhu ennaa yaadu Kiristoos isa fannifame dhiisteet yaada biratti waan galteef namoota lallabu waan jalqabdeef ani kan Ebeeluuti, ani kan Phaawulosiiti, ani kan Phexrosiiti, ani kan Keefaati, ani kan Aphiloosiiti jedhaniit akkasitti amantoonni wal qoqqodanii turan. Kanarra kan ka'e nuti kan Phaawulosis miti, kan Keefaas miti, kan Aphiloosis miti, kan Kiristoos isa fannifame kan lallabnu nuti tokkodha isa jedhuuf yaada kana ibsuuf Phaawulos ergaa kana itti barreesse. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu Kiristoos isa fannifame maaf lallabna isa jedhutti deemna. Phaawulos Kiristoos nan lallabaa hin jenne callisee Kiristoos isa fannifame jedhe akka adda ba'u. Kiristoos ennaa fannifamu bukkeetti namoonni lamaan faana fannifamanii turan. Kanaafuu isaanis fannoo irratti ba'anii Kiristoosis fannoo irratti ba'e. Garuu fannifamuunsaa unuuf jireenya kan fide, furmaata kan fide, bilisa ba'uu kan fide kan Kiristoos waan ta'eef Qorontos magaalittiin kun falaasama gurguddaa of keessatti qabatteetti waan ta'eef Phaawulos otoo hin sodaatin ija jabummaadhaan Kiristoos isa fannifame in lallabna jedheet itti labse. Dhaadannoo isaa waan ta'eef jechuudha. Otoo hin qaana'in ija jabaateet nuyi garuu jedhe. Yihuudoonni milikkita barbaadu. Giriikonni immoo falaasama barbaadu. Ogummaa barbaadu. Nuyi garuu Kiristoos isa fannifame lallabna jedheet itti labse. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu ergaa kana warra dhageenyu yookiin ergaan kun har'as bara keenyaaf hin hojjeta waan ta'eef Kiristoos maaf lallabna isa jedhutti qabxiilee muraasa kaasneet gara itti nutti ceena. Waaqayyoon waa gargaaru. Tokkoffaan Kiristoos maaf lallabama isa jedhutti Kiristoos wangeela isa lallabnuuf bu'uura waan ta'eef Kiristoos isa fannifame lallabna. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Xiyyeeffannaan wangeela keenya Kiristoos isa fannifame waan ta'eef Kiristoos isa fannifame otoo hin qaana'in in lallabna. Addunyaa kanaaf ergamoonnis haa dhaga'ani, hafuuronni xuraa'anis haa dhaga'ani, namni hin amannes haa dhaga'u. Kiristoos isa fannifame lallabna. Maaliif? Wangeelli ittiin qaanofne waan ta'eef jechuudha. Roomee boqonnaa 1:3 keessatti wangeelli waa'ee eenyuudhaaf barreeffame jedha? Waa'ee ilma isaa Kiristoosiif barreeffame jedha. Wangeelli kun xiyyeeffannaan isaa waa'ee eenyuti? Waa'ee Abrahaamis miti, waa'ee ergamootaas miti, waa'ee durboo Maariyaamis miti. Xiyyeeffannaan isaa wangeelli waa'ee Kiristoos. Kiristoos akkam? Kiristoos isa fannifame. Kuni handhuura wangeelaati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarra deddeebi'u akkasitti dubbatee ture. Warra Fariisotaaf otoo macaafa isaanii dubbisanii
Kiristoos beekutti warra biran geenyeef akkasitti dubbate. Maal jedhe? Caaffanni hundumtuu waa'ee koo haasa'a jedheetitti dubbate. Yohaannis 5:39 keessatti waa'ee koo dubbata. Otoo dubbisanii garuu Kiristoos biran geenye. Kuni wallaalummaa guddaadha saba Waaqayyo. In dubbisu guyyaa guyyaadhaan in xinxalu garuu immoo Kiristoos isa fayyisaa ta'e, Kiristoos isa masii jiraataa ta'e bira in qaqqabne jarreen kun. Kanaaf wallaalanii jechuudha. Garuu immoo Kiristoos isa fannifame lallabuun wangeelaaf xiyyeeffannaa waan ta'eef in lallabna otoo hin qaaneen. Ergamoonnis kana godhani bara isaanii keessatti, tajaajila isaanii keessatti kana godhani. Keessumattuu Phaawulos warra Qolaasiis ennaa barreessu 2:3 keessatti gatiin baasa. Iccitii Waaqayyo kan ta'e Kiristoos dhaloonni akka baru gatiin baasa jedheet akka kanatti dubbateera. Saba Waaqayyo ergamoonni yoo rakkatan, yoo gidiraa simatan, yoo ari'ataman eenyuuf jedhaniit ari'atama fudhatan, eenyuuf jedhanii gidiraa simatan jedhameet yoo gaafatame Kiristoos isa iccitii Waaqayyo ta'e, isa humna Waaqayyo ta'e, isa kanaaf jedhaniit gatii baasan. Bara kana keessatti namni baay'ee waan ittiin gatii baasu hin beeku. Inni kaan siyaasaaf gatii baasa. Siyaasni sirrii miti jechuu koo miti. Inni kaan qabeenya biyya lafaaf gatii baasa. Inni kaan hatee gatii baasa. Garuu immoo ergamoonni bara durii kan gatiitti baasanii eenyuuf jedhaniit gatii baasanii jennee yoo gaafanne Kiristoos isa iccitii Waaqayyo ta'e, isa humna Waaqayyo ta'eef kanaaf jedhaniit gatii baasani. Har'as bara keenyaaf ergaa guddaadha kun. Waan gatii baasuuf, waan gatii jabeessa ta'eef gatii yoo baasne gatiin keenya guddaadha samiirratti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lammaffaa warra lallabuufis warra lallabamaniifis amantootaaf jechuudha. Bu'aa waan ta'eef Kiristoos fannifame lallabna. Bu'aadha. Kisaaraan qabu saba Waaqayyo. Kiristoos lallabanii kisaaraa keessan galan. Bu'aa guddaa qaba. Du'a booddee mootummaa Waaqayyoo keessatti badhaasa qaba waan ta'eef. Phexros yaadadhaame. Yeroo afurri qulqullu isaanitti bu'ee hojii ergamoota 2 keessatti ija jabinaan fuuldura isaanii dhaabateet warra Fariisota jidduu, luboota jidduu dhaabateet isiin Kiristoos fannistanii warra ajjeestanii har'a dhagaa. Yoo ajjeestanis yoo inni du'es har'a garuu du'aa ka'eera jedheet ija jabummaadhaan lallabe. Lallaba kanatti namoonni 3,000 warra ta'an gooftaatti dhufanii dabalamanii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu bu'aadha jechuudha. Kiristoos isa fannifame lallabuun bu'aa qaba. Har'a namni maal lallabaa laata? Wangeela kana banateet yaada foonsaa isa lapheesaa keessa baasu yookiin yaada biyya lafaa bu'aa ofii kana lallabamaa oola. Kanan argina. Fagoon jirru fuuldura keenya jira waan ta'eef hubachuu dandeenya. Namni har'a Kiristoos hin lallabu, isa fannifame hin lallabu. Akka wayiin baasne, akka bu'aan baasne, akka kanatti yaadama waan ta'eef namni yaada ofii isaatiin qabameet dhaloota kana faana fiiga. Garuu immoo har'as yoo ta'e bu'aa kan fidu Kiristoos isa fannifame lallabuun bu'aa qaba. Isa lallabuufis yoo ta'e, isa lallaba dhagahuufis yoo ta'e bu'aa guddaa of keessatti qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sadaffaan gaaffii hundumaaf deebii waan ta'eef Kiristoos fannifame hin lallabna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gaaffiin hundumtuu isa keessa deebi'a. Waaqayyoon akkas godheera. Baroota jidduutti Efesoon 1:10 keessatti isa samiirra jirus isa lafarras jirus Kiristoos Yesuusiidhaan akka kanatti hundumti isa akka goolabu gara dhumatti akka dhufu kana murteesseera jedha. Sagaleen Waaqayyoo akka kanatti dubbata. Gaaffiin keenya, dadhabbiin keenya, gidiraan keenya kana hundumaaf deebii laachuu kan danda'u
Kiristoos isa fannifameedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu Kiristoos isa fannifamee lallabna. Gaaffiin keenya deebii itti argata waan ta'eef jechuudha. Salphaa miti saba Waaqayyoo. Kiristoos isa fannifamee lallabuun, ija jabaachuun, itti maxxanuun, ittiin dhaadachuun salphaa miti. Yoo biyya lafaa tuffattees Kiristoos lallabuun akka bu'aan qabneetti yoo lakka'ames garuu immoo Kiristoos lallabuun bu'aa guddaa qaba. Gara dhumaarratti Kiristoos isa fannifame faana fannoon maal akka fakkaatu, hiikti fannoon isa dhugaa maal akka ta'e wal qabsiisneet ilaalla waan ta'eef booddeetti dhufna. Garuu immoo Kiristoos isa fannifame lallabuun tokkummaa unuu faana qabuu maal fakkaata isa jedhus wal bukkeewuma qabneet ilaalla. Tokkummaan keenya maal? Kiristoos isa fannifame faana tokkummaa akkamii qabna isa jedhuuf sagaleen Waaqayyoo deebii nu deebisa. Qolaasiis 3 keessatti, Roomee 6 keessatti, Mul'ata Yohaannis 20 keessatti manatti dubbistu kana keessatti maal jedhaa? Yaanni Waaqayyoo Kiristoos faana walitti dhufeenyi keenya, hirmaannaan keenya, tokkummaan keenya faana fannifamuudhaan. Kiristoos ennaa fannifamu faana fannifamne jechuun qaamaan otoo hin ta'in amantiidhaan unuuf jedhe waan fannifameef fannoo irratti waan ba'eef nutis hirmaannaa qabna. Waa'ee cubbuu keenyaaf adabame waan ta'eef sagaleen Waaqayyoo akkas dubbata waan ta'eef cubbuu keenya hundumtu isarra ta'e waan ta'eef isa faana fannifamneerra. Fannifamuu qofa miti. Isa faana duuneerra. Du'uu qofa miti. Isa faana immoo du'aa kaaneerra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kana qofa miti. Lubbuun keenya Kiristoos faana mirga Waaqayyootti dhokatteetti. Kun immoo icciti guddaadha. Namni biyya lafaa hin beeku kana. Qaamaan nu beeka. Innaa deddeebinu. Innaa olii gadee deemnu. Qaamaan nu laala. Innaa dadhabnu. Innaa nyaannu. Innaa dhugnu. Kanaan nu laala. Garuu immoo lubbuun keenya mirga Waaqayyoo keessatti Kiristoos wajjin dhokatteetti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Icciti kana macaafni qulqulluu hin mirkaneessa waan ta'eef jechuudha. Kana qofaa miti. Wajjin kaaneet wajjin immoo mul'anna gara fuulduratti. Kunis nuuf eegameera. Abdiin keenya inni guddaa Kiristoos inni amma addunyaa kanarra dhokatee jiru, isa mirga abbaa isaa taa'ee jiru, inni addunyaa kanaaf innaa mul'atu yeroo sana immoo isa faana mul'anna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kuni kakuu keenya, kakuu isa fuulduraa. Kanaafuu Kiristoos isa fannifamee baanaa walitti dhufeenya qabna. Walitti dhufeenya cimaa. Namni isa faana yoo fannifamuu baate, isa faana yoo du'uu baate, isa faana hin ka'u. Isa faana hin mul'atu. Kanaaf wal qabateera yaadni kun. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu Kiristoos isa fannifame faana walitti dhufeenya tokkummaa qabnu kana fakkaata. Gara dhumarratti bara keenya keessatti waa'ee fannoo innaa dhageenyu kallattiidhumaan sammuu namaaf kan dhufu fannoo isa qaxxaamura isa mukarra hojjetamu kana dhufaafi namni baay'ee kana beekna. Garuu immoo macaafni qulqulluu fannoon isa dhugaa jechuun ni qaxxaamura ta'es Kiristoos isa irratti fannifame jira sagalee Waaqayyoo keessatti. Garuu immoo ennaa laalnu, ennaa dubbisnu akkuma dubbisnee isa kam caqasuu akka barbaade seeraan hubachuu qabna macaafa qulqulluu keessatti. Fannoo waan jedheef kallattiidhumaan muka jenneeti yoo waanne kuni wallaalummaadha. Namoonni baay'ee akkasitti yaadu. Bishaan kan jedhu innaa dubbisanii cuphaatti hiikkatu. Namni baay'ee ammas akkasuma fannoo innaa jedhamu isa qaxxaamura ta'e isa muka kana yaadatu. Garuu immoo innis iddoo isaatti jira. Macaafa qulqulluu keessatti keessumattuu kakuu haaraa keessatti fannoo jedheet kan caqafame, kan barreeffame gidiraa isa Kiristoos gidirfame unuuf jedhee waa'ee cubbuuf keenya jedheet isa fannoo qaxxaamura kanarratti gidiraa isa simate hundumaa fannoo jedheet waama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.
Kanaafuu kanarratti xiyyeeffannaa gochuun barbaada. Adda ba'uu qaba. Isa amma fannoo jedheen naan lallabu kallattiidhumaan namni gara mukatti akka hin deemne kallattiidhumaan amma dubbachuu kanan barbaade Kiristoos isa gidiraa simate. Waa'ee cubbuu keenyaaf jedhe isa fannoo kanarratti ol ba'eet isa simate kanadha kan nu fayyise. Kanadha furii kan nuuf ta'e. Kanadha unuuf humna kan ta'e. Kanaafuu namni baay'ee dubbata. Amma akka barteetti amantoleen garaagaraa akka kanatti dubbatu. Fannoo isa mukaatiin hojjetamee jecha wayii itti uumanii itti barreessanii akka kanatti jedhaniitu waamu. Masqala ilina, masqal tsinina, masqal beezaana, masqal madaadita nafsina jedhu. Kana jechuun maal jechuudha? Isa kamiif kennani? Kiristoos isa gidirfame jechuun waa'ee cubbuu keenyaaf jedhee isa fannoo irratti ol ba'ee isa gidiraa simateef yoo ta'e sirriidha jechi kun. Yoo si'achi isa mukichaaf isa qaxxaamura isa ta'e fannoo kanaaf itti kennani taanaan garuu kuni gonkumayyuu sirri miti. Maaliif? Waaqayyo abbaan keenya kan nu fayyisee Kiristoos gara biyya lafaa erge waa'ee cubbuu keenyaaf gidiraa simate dhiiga isaa lolaase foonsaa kukkute fayyina nuuf ta'e. Fannoon kun kan Kiristoos irratti ol ba'e isatti du'e kanaan duras Kiristoos gara biyya lafaa otoo hin dhufin dura tajaajila kennaa ture. Seera mootii Room keessatti nama yakkamaa ta'e nama yakka garaagaraatiin qabame achirratti ol baasaniit ajjeesuu turan. Kuni seera itti adabbisti fudhatanidha. Kallattii kanaan Kiristoos akka yakkamaa waan fudhataniif waan lakkaa'aniif fannoo irratti ol baasaniit Yihuudoonni firoota isaa dabarsanii kennanii achirratti du'e Kiristoos. Kunis yaada Waaqayyooti, ogummaa Waaqayyooti. Isaan dabarsanii haa kennanii malee kana keessatti dadhabbii Kiristoos keessatti akka nama dadhabe akka nama dubbachuu dadhabeetti akka kanatti deemeet fannoo irratti ol ba'eet aangoo seexana caccabse. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kuni humna Waaqayyooti. Biyya lafaa yoo baruu baatteellee ogummaa Waaqayyooti. Isa dhuma humna isa dhuma fannoo Kiristoos irratti mul'ate. Humni Waaqayyoo, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu jechi kun fannoo isa qaxxaamuraa ta'eef kennuun sirri miti. Yoo barames, yoo bara baay'ee turees sirri miti. Fannoon kun jechuun isa mukarra hojjetame humna ta'uu hin danda'u waan ta'eef, furii ta'uu hin danda'u waan ta'eef, jabina ta'uu hin danda'u waan ta'eef, dhaadannoo ta'uu hin danda'u waan ta'eef. Kanaafuu gara yaada sirriitti kottaa saba Waaqayyoo. Kuni akkas yoo ta'e fannoon inni sirrii maa inni isa jedhuuf qabxii sadii kaaseen yaada koo walitti qaba. Tokkoffaan iccitii isa nuti biyya lafaaf fannifamnee fi biyya lafaa immoo unuuf itti fannifameera. Nuti biyya lafaadhaaf fannoo kanaan fannifamneerra. Galaatiyaa 6:14 keessatti Phaawulos dubbata. Nuti biyya lafaaf fannifamneerra. Fannoo kanatti biyya lafaa naanuu laaltu fannoo irratti Kiristoos faana baaneera. Baaneet achitti ajjeeffamneera amantiidha. Fannifamneerra achirratti biyya lafaa naanuu laaltu. Nutis immoo fannoo irratti teenyeet biyya lafaa naa laallu biyyi lafaa immoo unuuf fannifamteetti jechuudha. Akka kanatti mul'ise Phaawulos. Kanaaf fannoo jechuun akka macaafa qulqulluutti cubbuun keenya kan ittiin fannifame yookiin immoo waa'ee cubbuu keenyaaf Kiristoos isa gidiraa simate hundumaa fannoo jedheetu waama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namoonni tokko namni anaa duukaa bu'uu yoo barbaade fannoo isaa haa baatu of haa ganu isa jedhu sagalee Waaqayyoo caqasanii morma namarra fannoo rarraafame akka kanatti ilaalaa barbaadaa oolu. Kun adda addummaa ta'uu hin qabu. Warra amaneef warra hin amanne jidduutti
dhiyoo kanatti dhufee waan ta'eef kirrii mormatti hidhachuun, masqalii mormatti hidhachuun fannoo koo haa baatu hin jedhu, fannoo isaa haa baatu jedha sagalee Waaqayyo. Kana keessatti sirreeffama fudhachuu qabna. Namni baay'ee maal jedha? Kiristoos akkas jedheera jedhaniiti ija jabummaadhaan lallabu. Fannoo koo haa baatu akkamitti dandeenya? Fannoo Kiristoos fannoo isaa baateen nuti immoo fannoo qabna. Fannoo keenya baanneet isa duukaa buuna. Akka kanatti haasaa waan ta'eef namni baay'ee garuu fannoo baachuu jechuun isa ogummaa namaatiin, ogummaa garagaraatiin, boca garagaraatiin isa bocame, isa hojjetame, isa irratti shittoo dibanii maal godhanii harkatti qabatanii isatti fakkaata namni baay'ee. Ilaa sirritti na caqasaa. Fannoon kun akka milikkitatti gargaaruu danda'a. Sirumayyuu abaduu miti. Akka milikkitatti jechuun fannoo kana irratti Kiristoos fannifamee nu fayyiseera jenneet akka labsinu, akka wangeela dhugaa dubbannu nu gargaara. Milikkita irra darbee garuu akka waaqeffannu, akka sagannuufi, akka aarsaa garagara dhiyeessinuufi kan nu jajjabeessu sagalee Waaqayyoo keessatti hin jiru. Amantoonni durii bara jaarraa tokkoffaa keessa jiraatanii kanan beekan dhiyoo kana dhufe fannoof waan garagaraa qopheessanii akkasitti jedhaniiti in lallabama. Tarii dhageessanii ta'uu danda'a. Nuunis gid lamasqal wala maariyaam dingil jedhaniiti namoonni akkasitti labsu. Kuni sirri miti. Ergamaan kamii akkasitti hin barsiisne, akkasitti hin dubbanne, itti gaafatamummaa fudhatee ergamaa gooftaa Yesuus Kiristoos keessa fannoo kana barbaaduuf gara biyya lafaa kan ergame hin jiru. Kan lafa qofores hin jiru. Kuni jaarraa tokkoffaa booddee kan dhufee seenaa waldaa kiristaana keessatti kan makameedha. Kanaaf adda baasuu qabna. Seenaa keessatti yoo jiraate sagalee Waaqayyoo kana hin deeggaru waan ta'eef sirritti adda baasuu qabna. Amma kanatti yoo ta'e kallattiidhumaan sirri miti. Namni Kiristoos isa fannifame dhiiseet fannoo waaqessa yoo ta'e, fannoo duukaa bu'aa yoo ta'e, jaalala fannoo kanaan qabameera yoo ta'e sirri miti. Kun yaada Waaqayyoo miti. Waaqayyoo isa akkasii hin deeggaru waan ta'eef jechuudha. Hubannaadhaan deddeebi'uu qabna. Waan bara baay'ee dhageenyeef, waan bara baay'ee nutti lallabameef wanti kun sirriidha jechuun miti. Bara baay'ee wanti lakkoofsisee kun maaliidha isa jedhu sagalee Waaqayyoo seeraan sakatta'amuu qaba. Bara baay'ee waan lakkoofsisee sirriidha jenneet fudhanneet ittiin hin tajaajilamnu. Sagalee Waaqayyoo hin jedhu taanaan har'uma dhiisuu qabna. Waaqayyoon waa gargaaru. Gara dhumaa keessatti egaa bara Phaawulos keessatti namoonni achi keessa jiraatan kiristaanonni fannoo Kiristoos irra dhaadannoo biyya lafaa, falaasama biyya lafaa kana caalchisanii itti dhaadachaa turan. Dhaadannoo kanaaf, dogoggora kanaaf furmaata godhee kan dhiyeesse Phaawulos ergamichi Kiristoos isa fannifamee lallabu isa jedhudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'as taanaan bara keenya keessatti warra qosanii jiru fannoo Kiristoos keessatti. Ilaalcha sadii jira. Fannoon Kiristoos ennaa ilaalanii, ennaatti lallabamu, ennaa dhaga'anii warri kaan warra fannoo kanaan warra gufatanii jiru. Akkuma Phaawulos dubbate. Isa kanaaf Yihuudoonni bakka bu'u. Fannoon Kiristoos gidirfamuunsaa, garafamuunsaa kana hundumtuu ennaa ilaalanii ittiin gufatan. Kuni masii keenya miti. Masiin keenya akka kanatti rakkachuun qabu. Masaraa mootummaa keessa ba'eet, loltoota baay'ee fideet, warra Roomaa biyya keenya keessa ari'eet bilisa nuu baasuu qaba jedhaniit kuni masii keenya miti jedhaniit achi darbatan. Kanaafuu itti gufatanii jechuudha. Warra akkasi gufatanii jiru bara keenya keessatti. Isaan lammaffaa immoo warra qosanii jiru fannoo kanatti.
innaa lallabamu waa'ee Kiristoos innaa dhaga'ani warra qosan jechuun Kiristoos akka nama dadhabaa ta'e waan inni gidiraa simate hunduma akkamitti namni du'e akkamitti du'aa fayyisuu danda'a. Ofii oolchuu namni hin dandeenye akkamitti nama biraa oolcha jedhaniit falaasama garagara keessa seenaniit ija hafuuraan malee warra ilaalanii warra qosanii jiru. Bara keenya keessatti amantaa garagara keessa jiraachuu danda'u, warra amantaa hin qabnes ta'uu danda'u, garuu immoo warra qosanii jiru. Isaan sadaffaa garuu qaama keenya, nutis achi keessa jira. Phaawulos inni ofii isaa as keessa dabalatee dubbate. Nuyi garuu jedhe Yihuudoonni milikitaa barbaadan, warra Giriikonni ogummaa barbaadani malee nuyi garuu Kiristoos isa fannifamee lallabna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ittiin hin qaanofnu. Inni nutti hin qaane waan ta'eef, nutti hin qaanofne waan ta'eef galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qullaasa fannoo irratti ol ba'eet ennaa fannifamu hin qaanofne nutis ittiin qaanofnu. Har'as taanaan boorus taanaan Kiristoos isa fannifamee lallabna. Kuni fayyina keenya, kuni furii keenya. Aarsaa kana, jecha kana fannoo isa qaxxaamuraadhaaf hin kenninu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu ergaa kana warra dhageessani hundumti keessani ergaan koo har'aa Kiristoos isa fannifamee jedha. Fannoo isaan jedha Kiristoos isa fannifamee lallabuudha. Har'as taanaan ergamoota irra kan siman wangeela inni dhugaa, wangeela inni qulqulluu Kiristoos isa fannifamee lallabuudha. Kanaafuu aadaa garagara keessa warra jirtani, amantaa garagara keessa warra jirtani, har'as taanaan ergaan koo Kiristoos inni fannifamee hin fayyisa. Har'as boruus bara baraanis galanni Waaqayyoof haa ta'u hin kadhanna. Galanni hundumtu siif haa ta'u. Nu gargaarte Waaqayyoo amma ammaatti jabaan akka keen jiru, jaalatamaan akka keen jiru, barootan duraa ilma kee Yesuus Kiristoos ergitee nu fayyiste, cubburraa nu qulleessite. Inni otoo hin qaana'in fannoo irratti ol ba'eet dhiiga isaa lolaase nu bite. Ijoollee isaa nu godhate galanni siif haa ta'u. Waaqayyoo hojiin kee nama dinqa. Ogummaan kee, humni kee itti mul'ate karaa ilma keeti, karaa Yesuusiin. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin galata argadhu. Hojii kee kanaaf Waaqayyo faarfannaan, jajamuun, ulfinni siif haa ta'u. Kophaa keetiif Kiristoos yaa Waaqayyo siin kadhadhammoo warra dukkana keessa jiranii isa Kiristoos fannifame isaaniif jedhee isa du'ee warra hin beekne warra yaada garagaraa keessa jiranii maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin jaalala kee kanaan akka mil'attu, akka dukkana keessa baastu, daandii fayyinaa akka itti mul'istu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Nuunis nu gargaari. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen.